ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Suuratul Rahmaaniin isiin tun suuraa Madiinaati. Tartiibni isiidhaa 55, lakkoofsi isiidhaa 97, aayanni isiidhaa 78. Isiin tun eega suuraa Ra'adii buute. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Bismillaahi, maqaa Rabbiitiin hin jalqaba. Arrahmaani, ka rahmanni isaa dachii tanarratti waa hunda wal gee. Jallaa qaceelaa, muuminaa fi kaafira, saalixaa fi xaalixa. Wooma takka hin hanqanne, makhluuqa isaa keessaa wooma tokko illee hin hanqanne jechuudha. Hatta beeyladaa, wooma feetellee kan hanqanne. Arrahiimii, kana masatti amane qofaaf aakhiraa rahmata godhu. Maqaa isaatiinin jalqabaa jechuudha. Arrahmaanu, Allaahin Rabbiin jechuudha. Rahmaanu, Rahmaan ja'aniiniya. Rahmaan ka isin waman Rahmaanu jettaniin san maqaan isaa Rahmaanu ja'aniiniya. Rahmaan allamal Qur'aan, ka Qur'aana barsiiseya. Isjuduu lirrahmaani jennaanu, qaaluu waman rahmaanuu jedhan. Isaantu kas jeeqan. Anasjudu limaa ta'amuruuna, kanuma waan nu isin ajajjaniif sujuudna, eenyu Rahmaan kunii jedhan. Nuti Rahmaan hin beeynuu jedhan. Hoggusani Rabbiin Rahmaan ka Qur'aana nama barsiisee jeen. Rahmaan ka isin beeytan sani osoo hin taane, ka Qur'aana nama barsiisee. Kannaa guddaa kana namaa kana. Ka godhii guddoo tana namaa godhe isa saniya. Rahmaan isin eenyu jettan kun Rahmaan Qur'aana nama barsiisee. Arrahmaanu, Rahmaan ja'aniiniya. Rahmaan ja'aniin. Allamal Qur'aana, ka Qur'aana nama barsiise. Rahmaan kun ka Qur'aana nama barsiise. Isjuduu lirrahmaani jennaanu, qaaluu waman rahmaanuu jedhan. Kami Rahmaan kunii jedhan. Hoggusani Rahmaan sujuudaa isiniin ja'an san ka Qur'aana nama barsiisee. Arrahmaanu, Rahmaan sujuudaa isiniin jenne sun allamal Qur'aana, ka Qur'aana nama barsiisee. Hifzii isaatiis namaa laaffise. Hubannoo isaatiis namaaf laaffise. Isa saniya. Khalaqal insaana, ka ilma namaa uumeya. Ilma namaa ka arku, ka dhaga'u kana, ka dubbatu kana ka uumeya. Laal, uumaa namaas dura Qur'aana dura dubbate kam. Sila Rahmaan ka nama uume hin jenne kam. Rahmaan ka Qur'aana nama barsiiseya. Kannaa Qur'aanaati guddaa jechuudha. Qur'aanni bara Qur'aanni keenya kun bar Qur'aana samiiti. Qur'aana samii bu'ee cufaaf bar ija Qur'aanaati bar. Qur'aana samii bu'ee cufaaf ija Qur'aanaati. Qur'aana samii bu'ee cufa irra eegaa bar. Waan harka namaa seenee fi waan irraa irratti eegaa bar. Ka kana nama barsiisee inni Rahmaan sun. Hangam takka namaatti arjooma. Ka kitaaba namarratti arjooma. Ka Qur'aana namaa kana hifzii isaa nama barsiisee, hiikkaa isaa nama hubachiisee Rahmaan kun. San booda hogguun himaa lakkaa'u, khalaqal insaana, ilma namaa ka uume ammas. Ilmi namaa Qur'aana booda laal. Gartee ammaa? Godhii keessatti uumaan ilma namaa Qur'aana booda. Li'annoo yoo Qur'aana hin qabaanne namummaa irraa baata. Namummaa kee katiisu Qur'aana jechuudha. Ka nama si godhu. Khalaqal insaana, ka ilma namaa uume. Allamahul bayaan, barsiise ilma namaa kana. Bayaan, yaada isaa ibsachuu barsiise. Yaada isaa ibsachuu, waan garaa isaa namaaf ibsuu barsiisee. Beeyladaan amma waan garaa isaa asii ibsuu hin danda'u. Arraba irratti hayawaanni bahaa'imni kun waan garaa isaa asii ibsuu hin danda'u. Garuu Rabbiin ka ilma namaa uumee duudaan goon, jaamaa fajaajaan goon. Allamahul bayaan, ka hin agarree yaada isaa ibsachuu barsiisee. Yaada isaa ibsachuu. Yaada isaa ibsachuu barsiisa. Ilmi namaa waan fadhu san siif ibsa jechuudha. Siif ibsa. Hogguu san irraa hubattaa jechuudha. Si uumeetuma yaaduma kee ibsachuu hin gahu, waan laafaadhaa miti. Makhluuqa keessaa ka arraba hanganaa qabu jira, harreefaa dubbachuu hin danda'u. Loon hanganaa qaba loon. Hogguu citaa nyaatu ilaala, kan maree nyaatu hanganaa qaba. La garuu dubbachuu hin danda'u. Asi xixiqquma kanaan akka dubbattu si godhe. Kannaa guddaa qaba. Marteeme allamahul bayaana, ka hin agarre yaada isaa ibsachuu barsiisa. Waan garaa isaa keessa jiru namaa ibsuu, hamilee isaa namatti haasa'uu barsiisee. Hamiluu yaadaa fi hamilee isaa namatti haasa'uu, namaa ibsuu barsiisee ilma namaa. Ashamsu wal qamar, aduu fi jiinii, bixusbaan, herregaan fiiganiya, hisaabaan fiigan, hisaabaan sossohaniya, hisaabaan fiigan, hisaaba. Ashamsu wal qamaru, aduu fi jiini, bixusbaan, ni fiigan, bixusbaanii, herregaan, hisaabaan fiigan, herregaan deemaniya, herregaan sossohan. Aduun karaa 365 qabdi samii tana keessaa. Guyyatti karaa tokko keessa deemti. Amatatti karaa 365 fixxi jechuudha. Karaa arra deemte amata yeroo akkanaa irra deemti jechuudha. Gosan aduun guyyatti lakkaa'amu qabu, aduun guyya lakkooyti jechuudha. Karaan 360 san amanni guyyaa 360 tahaa jechuudha amanni tokko. Herregama, herregaan deemti. Bixusbaan, hisaabaan deema jechuudha. Jiini karaa 28 qaba samii tana keessa. Yoo ka 29 dhumu ta'e, 29 dhumu ta'e, baatiin 29tti yoo dhumte, nagarree guyyaa 29ffaa san ni dhokata. Jiini dhokateeti guyyaa hin agarree 30ffaa san takka guyyaa jiru san takka jee as ba'a jechuudha. Akkas. Yoo 29 dhumte, 28 karaa fixeemi, yoo baatiin 29 dhumte, 29 karaa isaa gizee 28 gizee fixe, 29 waan dhumte jecha, 29tti yoo dhumte takka jee ba'a jechuudha. Akkas. Yoo 30 dhumte hoo, baatiin yoo 30 dhumte, karaa guyyaa 28 ni fixaame, karaa guyyaa meeqa hafeef baatii? Guyyaa 2 hafeef. Guyyaa lameen hafe tokko ni dhokota. Dhokoteeti guyyaa 30ffaa san takka jee as ba'a jechuudha. Karaa meeqa qabdi? Karaa 28 qabdi. Bakka ararra deemtee baatii booda irra deebiti. Jiini bakka irra deeme baatii booda irra deebi'a jechuudha. Aduun immoo bakka irra deeme amata booda irra deebi'a jechuudha. Manaazila qaba. Qubsuma qaba. Qubsuma. La shamsu yanbaghi an tudrika al-qamar wala al-laylu saabiqu an-nahaar wa kullun fi falakin yasbahun. Namuu karaa isaa keessa deema. Aduun ji'atti hin dhaqqabdu. Aduun aangoo ji'aa halkan aduu baatu gartee takka halkan baatee aangoo ji'aa fudhattee karaa jiini deemu san keessa hin deemtu. Irraa fudhattee isa darbitee. Jiini guyyaa humnaa hin qabu. Humnaa hin qabu. Kanuma asii jiru xoolagee taa'a. Maaliin aduu humna irra qabaa? Garuu aduun ji'a karaa irraa fudhattee dhiibbaatti gootee hin baatu, halkan hin baatu. Aangoon ji'aa yoom? Halkani. Aangoon aduu guyyaa. Cufti hisaabaan fiigan karaa isaanii keessa. Herregaan. Washamsu wal qamaru aduu fi jiini bi husbaan herregaan fiiganiya. Hisaabaan fiigan. والنجم والشجر urjii fi mukni yasjudaani ajaja Rabbiitiif oggolan. Ajaja Rabbiitiif oggoloodhaaya. Ajaja Rabbii oggoloodha. Urjiin karaa isaa qabatee deemuudhaan ajaja Rabbii oggolu. Qubsuma isaa keessa deemuudhaan. Mukni immoo daraaree firii oomishuudhaan ajaja Rabbii oggola jechuudha. Daraaree firii oomishuudhaan. Mukni akkanatti waa biqilee amma waa irraa nyaannu kun Rabbii oggoleeti beeka. Kan maangoo kan irraa nyaattu kun Rabbiif ishi je'eeti beeka. Kan burtukaana irraa nyaattu. Osoo ajaja Rabbiin itti kanine burtukaana tokko irraa nyaattu. Mandariina tokko irraa murattu. Rabbiif oggoleeti. Mukni Rabbii oggoleeti oomisha kana. Rabbii oggolee biqila kana. Akkasii bara. Daraara. Firaa. والنجم urjii fi والشجر mukni yasjudaani isaan lachuu Rabbii oggoloodhaaya. Rabbiif oggolan. Ajaja Rabbii oggolan. Kaan qubsuma isaa keessa deemuudhaan urjiin. Mukni immoo daraaraa fi firii kennuudhaan Rabbiif oggoloodha. والسماء samiin رفعها anaa fi ati malee namayyuu warri hojii uumameef dalagu jira bara. Laal laal. Naa fi ati malee namuu hojii itti kenname dalagu jira bara. Naa fi ati maal shiftaaye malee urjiin karaa isii keessa deemtee dalagu jirti. Aduun dalagu jirti. Jiini dalagu jira. Akkasimi mukni daraaraa kannee oomisha kannu jira. والسماء samiin رفعها ol fuudheeya. Faxaa tokko malee utubaa tokko malee ol fuudheeya. ووضع الميزان ammallee miizaana namaa kaaye Rabbiin miizaana namaa kaaye. Wanni miizaana kaayeef maali Rabbiin? ألا تطغوا akka wasanaan baane في الميزان miizaana keessatti akka wasanaan baane. Kanaafi miizaana kaayeya. Miizaana jechuun adaalaa jechuudha. Walqixxoomina haqa dalaguu jechuudha. Waan fudhattu keessatti kan namaa saffartu keessatti haa namarraa bitattu keessatti miizaana kaayee jechuun maaliif bitii fi gurguriif kadhattee kannitee fudhachuudhaaf. ألا تطغوا akka hin agarree wasanaan baaneef jecha في الميزان miizaana keessatti akka nama wasanaan baane. وأقيموا الوزن miizaana dhaaba بالقسط haqaan dhaaba haqa saniin dhaaba. ولا تخسروا hin hir'isinaa miizaana namarraa hin hir'isinaa miizaana namaa namarraa hin hir'isinaa. Waylun lilmuxaffifiin alladhiina idha iktaaluu ala nnaasi yastawfuun, warra hogguu namarraa saffaratu guuttatee namarraa saffaratu. Oo shimiriirii kanaan naa saffari, oo miizaana kiyya kanarra naa kaayi, miizaana isaa deemmataan, miizaanaas kiyya kanaan naa mazzani, shimiriirii kiyya kanaan naa hogguu namarraa saffaratu. Hogguu immoo namaa kannu immoo waan akkaa garan qabne caccabaa saniin namaa kanna, namarraa irrisa. Hogguu bitatu xaasaa guutuu babbareedee rah godhaa, rah godhaa naa kannaa jaa, rah godhaati, raha godhaati hudhaarra naa kannaa jaa, ilkeerra naan kannina, oni hudhaa miti, ilkeerra naa kannaa jaa. Hudhaa osoo hin taane achi gubbaa san maal jedhanii, ilkee gubbaa san rah godhaa naa kannaa jaa, hudhaa irratti illee hin fadhu. Hogguu sii kannu immoo hudhaa gadi sii kanna, hogguu sii kannu hudhaa gadi sii kanna, dhadhaa zayitii waan akka dhadhaa fi zayitii kanaa jiraami, hudhaa gadi sii kanna, buqqee hudhaa gaditti sii kanna, hudhaa gaditti. Hogguu bitoo rah godhatee bitatu. Rah beeytanii? Rah ni beeytanii? Hin jeebe rah ilkee illee hin qeebalu, ilkee illee hin qabalu. Gizee fudhatu rah naa godhi haa siin jaa. Gizee fudhatu rah naa godhi, ilkee osoo hin taane ilkee irraa xiqqoo kana irra yaasi, irra dhangalaasi, rah godhi siin jaa. Hogguu kannu immoo hudhaa gadi sii kana kasaa dahaba kanamaa faandoodha akkasimi. Walaa tuqsirullee miizaan, miizaana hin irrisinaa. Amma bar hedduu jira bar, amma meeshaa namichuma jumrukaatii hojii wal taate, meeshaa forjiit fiddeetuma madaabaraa orjinaala itti bitta. Namicha bakka san taa'u, bakka nama maqaa sii deebisan, namichuma saniif 2 miliyoona, 3 miliyoona kannite, itti kannitee madaabaraa babbareedaa kana, kaartoona babbareedaa kana irruma sii farramaa, ajaa'ibaati jeetuma farramee sii baasa. Jumruukaa akkanaan jiru jee hangasumaaf mana ziyaarta, isa mana ziyaarta. Ala kana immoo meeshaan asumatti dalagamtee dhuftee Turkii jetti bar, Turkii mi bar, shurufkaa Itoophiyaa sun qabdu, shurufkaa Afrika asumatti agganamtee dhuftee bar, made in Turkii maarree irra barreessanii kaartoonuma madaabaruma malee bar asumatti hojjan ganda keessatti. Namtichuma bakka wanni jiru san sanuma mana ziyaarta, akka gaarii ziyaarta, chaabbaa irra dhawaa jaa, akkam akka warri qulqullina qaba, jabaadha, bareedaadha, aandanyaadha, aandanyaadha, makiinaan aandanyaa jettee baafti jechuu achi gisee baafti. Kuni gisee asii dhufan hangana inni bitta aandanyaadha sin jaa. Aandanyaadha ee nagartu. Leencaa irra jira, leencaa irra jira. Qeerrensa irra jira dhagamu. Akkasii bara addunyaan miizaana qofa sitti hin fakkaatin, miizaana gisee jaan kana. Shawwaduma adda addaa miizaana kaa'e Rabbi, waan adda addaa. Dhadhaan akkam ta'e? Dhadhaan keenya dhadhaa barumsa sodaaf hin nyaannu nuti. Anama dhadhaa baadiyyaa sanarraa dhuferraa ka xaasaa san yoo nyaadhee irra sana jaa, maal akka xaasaa akka dhadhaan ta'e hin beeka. Ka xaasaa san akka dhadhaan ta'e hin beekaa. Akkasii aannan kan niidoo kanaan irra amanamaa meetaa, niidoo kun akka aannan hin ta'e hin beeka. Qalbiin tiyya aannanii miti, ati uma xiqqoo aannan keessa idaan malee, maqaa aannanii malee lubbuun tiyya na beekte jechuudha. Ka immoo maqaa aannanii guuttatee dhufu kan harma olii dhufu kan arteemi sanirra amma xaasanii tun irraa amana jechuudha. Maal isa shaggar? Bara barbarees manumatti yoo daakkanne malee, muranii qafiirumarraa murtee barbaree mana shuqulanii yoo sii godhan malee. Barbareen ala kanaa bitaa yoo jette bar booda xiqqoo malee mana daankayaa ka garaa kee keessa ijaaran. Mana daankayaa mana kee keessa ijaaran bar. Finfinnee tana biddeena wanni gurguran jaan biddeena jeesoodha. Koondineemii mana keessa ijaarame as keessatti koondineem lama fa'a koondineem boolisni wanni qabe san jaan ka bakka jeesoo san dhaqee marsee jaan boolisni godhee jaan qamadii bareedduu tana fidee jaan wanni maa jaan garbuu bareedduu tana fidee jiisee achi kaayee jaan. Jeesoo namtichaatis achuma kaayee jaan ta jeesoo irra hojjetu. Ummata ganama miilaan dalagaa deemu san yaame jaan. Jarana jarana dhalaalee achumaan dabartu jiraame warra tiraanspoortii hin qabne. Kottaa kottaa jee jaan. Biddeena ifiif qopheessee jiraan mootummaan qooshaa bareedduu ifii qopheesse san buusaa jeen jaan warra karaa yaa'u kanaan buusan. Haaya kanaas buusaa jeen jaan ka jeesoo san ka namtichaa san buusan. Biddeena kanaas kutadhaa jeen jaan dhaaleen karaa yaadu san ni kutatan. Kanaas ni kutatan. Kamtu irra sirriidhaa jennaan jeesoo tanaa irra sirriidhaa jaanii kam? Innaa fakkeessuu keessa innaa qammamee tolchuu keessa jechuudha. Kanaa haaya sababa beerri kun akkam ta'e mee irra deebi'aa buusaa irra deebi'aa mee nyaadha ammaas unas kanarra jabaadha jedha si walitti dhiyaataa jedha gartee hangas takka dandeettii qaba namni siyaasuudhaaf eenyu amanta eenyu amanta miizaanni amma miizaana hir'isuu jechuun kanuma bara amma biddeena san keessa biddeenni san amma harki tokko biyyeedhaami miizaanni isaa irra ta'e maal irra miizaanni isaa irra ta'e miizaana jechuun kanuma bara walaa tuqsiru miizaan miizaana namarraan hin hir'isina wal arda dachii wada'ahaa ni kaaye rabbiin lil anaa uumama isaatiif kaayeya uumaa isaatiif makhluuqa isaa mara saniif dachii tana kaayeya makhluuqni isaa mara akka juudasii irra deemu akka irreesii irra deemu akka irra waa funaannatu kaan irra ijaarratu kaan qotatee irraa nyaatu gartee eenyuuf kaaye dachii tana uumaa isaatiif kaaye jechuudha. Silaa dachiin hin jiraanne mee akkam taatame eessa ijaarratte eessarraa midhaan nyaatte uumaa isaatiif kana ka bararu ka gaara galu ka utaalu ka fiigu kun cufti dachii isaarra jiraama dachii rabbi irra jira. Laa tadiiqu lbilaadu bi ahlihaa jedha bitti namaan hin dhiphattu jedha dachuma sanarra jira qeerrensi faanis leenci faanis jawween faanis asumarra jira namninis cufti asumarra jiraa beeka makhluuqa isaatiif kaaye. Wal arda dachii wada'ahaa ni kaaye lil anaam makhluuqa isaatiif kaayeya uumaa isaatiif kaayeya isaaniif qophooyte akka irree isiirraa nyaatan akka duude isiirraa qotatanii nyaatan akka irra ijaarratan akka naggadaaf ersii olii gad irra yaadu. Fiihaa dachii tana keessatti faakihatun asheeta gosa gosaa jiraaya asheeta gosa gosaa fooleen gosa gosaa dhandhamni isaa adda addaa bifti isaa adda addaa akkasii asheeta adda addaa jira. Gariin sollanqee irraa baaftee isa keessaa nyaatti. Gariin immoo waa takka irraan solleessitu akkanuma nyaattaa firii qaba firuma jettee tufte. Gariin immoo akkanuma gaw gootee nyaattaa killee walakkaa qaba akka kuukifaa killee qaba killumarraa darbite. Gariin immoo sollanqee sirraa solleessitee foonis irraa nyaattee onni qaba killee qaba garaa walakkaa akka ambaafaa. Gariin immoo qolola irraa baafteeti keessa kana nyaattaa firii qaba akka aaxfaa akka gishxaafaa. Waliin dhabu. Gariin ni mi'aawa. Gariin ni dhangaggaawa. Gariin akkaan mi'aawa. Bifaanis wal dhaba. Hajmiinis wal dhaba. Hajmiidhaan. Gariin guddaa ka paappaayyaa faan. Guddaa. Gariin immoo jiddugala ka burtukaanaa faan. Gariin immoo akkaan guddaa akka habhabaa faan. Hajmii wal dhaba. Hajmiin guddoo gariin hangana qaba. Habhabaa faan. Gariin immoo jiddugala akka paappaayyaa faan. Gariin immoo harkuma kee faa guuta akka burtukaana akka maangoo faan. Gartee gariin xixiqqaa firaawulaa faan. Gartee amma gariin xixiqqaa inaba faan. Wal dhaba wal dhabu. Guddinaanis wal dhaba. Fooleenis wal dhaba. Mi'aanis wal dhaba. Shanyiinis wal dhaba. Dachii tana keessatti fiihaa dachii tana keessatti ni argamsiifne faakihatun asheeta gosa gosaa asheeta gosa gosaa bifaa fi nyaachuu fi wanniidhaan fooleedhaan kan wal dhabu. Wannakhlu ammallee timira argamsiisne dachii tana keessatti zaatu akmaamin ka hin agarree qolola qabu. Timira qolola qabu. Harmoo jaaniin qolola qabu. Timira qolola qabu. Qolola kana keessaa daraaraan ba'a. Daraaraan ba'a. Qolola kana keessaa. Qololli kun ni dho'a. Qololli kun gizee dho'e daraaraa keessaan ba'a. Daraaraa sanitti timira ta'a jechuudha. Zaatu.